Irreechi hora Finfinnee waggoota 150 osoo hin kabajamin turus ardaan jilichaa gariin hanga yoonaatti osoo waan biraan hin qabamin turuun ayyaanamuu keenya agarsiisa jedhan abbootiin gadaa fi abbaan duulaa Dinquu Dayyaasaa. Gara dhuunfaa kiyyaatiin asirratti amata sadii duraan mormaa ture. Lafa kana Baqqalaa Mollaatii fi Alaamuddiiniif kenname kaarimeetirii 2,500 kun amata sadeen har'aatiin aggachiise mana murtiitiin bakka irreecha keenyatti kuni kennamuun qabu jedhee ta'u. Har'a immoo galata ummata keenya foollee fi qeerroo kiyya baay'een galateeffadha. Kana wanna ta'eef lafa kana deebinee argannee jirra. Kanaaf Waaqayyoo galatan jedhaan. Bishaan amma Dololloo Biddeenaa keessa yaa'ee gadi darbee iddoo Dololloo Biddeenaa jedhamu mana amantaas afaanos dugda duuba jiru kuni gamootatu nu dhoksa malee hin mul'ata oduu gamoowwan kun jiraachuu baate. Garanaanis immoo bakkeen filoo haa je'amu manneen kanatu nu dhokse malee mitira 100 fi akkas malee hin fagaatu. Dur handhurri hora Finfinnee asi bishaan as ciisa jechuudha. Kanaafuu iddoon kun akka carraa ta'eetti uummata Oromoo taa'ee eege. Qabsoo uummata Oromoo taa'ee eege. Injifannoo uummata Oromoo eege. Kanaafuu iddoon kun immoo iddoo irreessaa akka ta'u gaafii uummanni Oromoo gaafatu akka deebisuuf asitti eege jecha. Namoonni irreeffannaaf dhufan gufuu tokko malee nagaan akka irreeffataniif Dololloo Buddeenaan cinatti addabaabaayii masqalaa fuulduratti haalli mijaa'us ibsan. Namni keenya oduun gufatin akka manatti galu jechaadha. Leevilii kana eegeetu hojjetee irreeffatee nagaan akka duubatti deebi'u. Kuni kan guutu nama baay'ee qaba. Bakka karra meeqa qaba? Karra asiin karra 5 qaba asiin kan asitti dhuftu. Nama miliyoonii 20-30 dhiisi. Oduu mileenii guddaa sanii olillee ta'e gahaa. Bishaan ho'aa kanarratti irreeffatuuf haalli mijaa'amuuti. Kanaafuu haala ammayyaa ta'een gongaan tolfamee gaafa qulqullaa'ee jedhe miidiyaa ifa ta'uu hin danda'a. Qaama seerummaa itti godhannee akkaataa dhufe handhuuruma isaa ija isaa gubbaarratti akkaataa irreeffachuu danda'u bakkeewwan xuriiwwan garaagaraa jiran irraa haqamee bal'atee fuuldura isaatis immoo dirree masqalaa kana faana wal qabatee. Yoo xiqqaate hektaara 12 kan ta'u bakka horri Finfinnee qabatee jiru waan ta'eef kanammoo yeroo ammaa kana uummata Oromootti akka deebi'ee bara dhuftu kana caalaa fooyya'ee akka uummanni Oromoo irratti irreeffatu kan hojjetamaa jirudha. Uummanni Oromoos akkaataa duudhaa Oromummaa isaa calaqqisiisuun bal'inaan ba'ee kabajachuu akka qabu waamicha dhiyeessan. Oromoon xiqqaa guddaadhaan. Waldiyyaa dhaabbatee sirna fi gaggeeffachuu qaba. Hawaasa Oromoo bal'aa fi lammii biyya sana qubattuuf irreechi kan hundaati. Nu waliin irreeffadhaa jennaan. Hoogganaa itti aanaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Adimaasuu Waggaariis irreecha barana haala gaariin kabajuuf qophii gahaan taasifamuu himan. Malkaan kun lamaan malkaa tokko malkaan kana itti irreeffanna jechuudha. Namoonni keenya ifatti akka iddoo kana beekanii. Kan danda'e karaa gajjallaa irreeffata kan danda'e karaa gararraa kan addabaabaayii masqalaa giyoon fuula dura kana jirutti irreeffata jechuudha. Kanaafiyyuu yaaddoon namoonni walirratti yoo baay'atan karaan kun hin dhaphata ba'uuf galumsisaa rakkoo ta'a karaa jedhu isa hambisuudhaaf waan bal'aadha kan hojjetame jechuudha.